Obboleessa kiyyaati. Soddaa siin hin jiru, obboleessa kiyyaa, baga Rabbi si gammachiisee, gammachuu gama lama Rabbiin baga Rabbi si gammachiisee, alhamdulillah, nutillee Rabbiin gammachiise. Galatoomi, galatoomi, thank you, wallahi. Galatoomi, Oromiyaa keenya. Miliyoona seenteeti waa hundaanuu gammaddee, maashaallah. Eh? Sagalee kee ol kaasii. An sagalee kiyya dhaga'amu? Kaasii naa barreessa. Maal taate sagalee xiqqeessa akka nama waan nyaanne? Absisha, my brother, assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen kiyya hin jiru, Jaafee? Ni jira, ni jira. Maal ta'ee sagaleen kiyya gadi bu'e minaamin homi jedhan. Qas jedhee haasaa ture simmeetiidhaan jechuu isi haasee nama qas yoo jedhanii nama haasaan namaa gala jedheeti beekani. Oromoon tokko tokko. Oh, ni dhagama, bareecha dhagama. Habibi, baga gammaddee, congratulation. Thank you, Jaafee kiyya, galatoomi bro. Wallahi hedduu siif gammannee jirra. Bakka akkam akka jennee siif hin qabnu gammachuu nutti dhagahame. Na ija hamtuu Rabbiin isinirra haa qabu. Aamin, aamin. Wallahi bultii fiixa baatu Rabbiin isin haa godhu. Fakkeenya hedduu isinirraa fudhannee, barnoota hedduu isinirraa fudhannee, obsa qabaachuun maal akka ta'e, arraba namaatiif bakka kennuu dhabuun maal akka ta'e isinirraa barannee, jecha namaatiif bakka kennuu dhabuun maal akka ta'e isinirraa barannee, waa hedduudha lakkaa'ameen dhumatu, bagaar dhageettan. Galatoomi. Galatoomi bro, galatoomi. Dhugaa keetii wallahi, thank you. Guys, nama biraallee tara taraa isin galcha hunduma keessanuu. Galatooma haa family. Okay, hangadiin bu'aa ibsaa keenya, wallaahi Rabbiin warra wajjin turee wajjin horee wajjin bulu Rabbiin sin haa godhu, harree wajjin filadhaa. Maayikii teenya nu jabeessi. Akkasii wallaahi waa hunda isinirraa baranne, obsa waan ja'an gartee waa hunda isinirraa barannee, nuuf jiraadhaa. Isin fakkeenya keenya, isiniin boonnaan isiniin jaashi. Namaaf Tole, ishi galatooma. Galchi sirraa gadi buuna. Nama biraa galchi sirraa gadi buuna, Habibi. Tole, ishi rakkoon hin jiru. Tokkoffaa wannan siin jechuu barbaadu, baga gammaddee, baga Rabbi Wayye, wayye, bilisa. Baga Rabbi lammaffaa si dhalachiise, bultii milkii, bultii ijaaramtu, bultii galma geessu, ta ilmaan hortanii bakka barbaaddan galma silaa barbaaddan geettan isiniif hawwina. Galatoomii, Allah aamin inshaallah. Tokkoffaa ati yaa'u nama guddaadha, nama namaaf fakkeenya ta'uu bira tartee, maatii bira tartee, hiriyoota kee bira tartee, namoota isin jaalatan, namoota isii kabajan, namoota si kabajan hin saalfachiisne, galma isaan barbaadan bakka isaan barbaadan hin geette. Nuuf jiraadhu. Nama haadhaaf abbaan isaa qunxuuxxee loltee barsiifattee, safuu, aadaa, seenaa, duudhaa barsiisanii si guddisanii asiin si ga'a waan taateef, ati seenaa naannoo keetii, afaan naannoo keetii, aadaa naannoo keetii waan beektuuf, jaalala kee akkasuma immoo nama jaalattuuf dabarsitee kennitee bakka kana ga'uun kee, I'm so happy. Hedduun siin gammannaa, hedduu siin boonnaa. Galatoomii. So garuu hiriyaa kee ta'uuf hedduu siin boonee jira. Galatoomii, bilisaa kiyya, wallahi. Thank you. Baasoo. Wai, assalamu alaikum sir. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Baga gammaddanii, baga wal geettanii, isiniin jedha ibsaa keenya qaalii, nu jiraadha. Amina. Lachuu nu jiraadha, umrii nu dheeradha, horaa waliin bulaa, Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Wallahi hedduu takkaan isinii gammade. Nu jiraadhaa wallaahi. Kanaa dheeressullaa Alaikum. waliin bulaa waliin waraa. Mangisti. Aamin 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 galatoomaa. Wayi su dhees. Galatarraa fi qaalii kenna. Akkam nagaa fayyaa keetii? Ayyeesh. Saahiba koo nama ajaa'ibaa. Nagaa wallahi alhamdulillah kam fayyaara. Thank you. Yoo baga nagaa nachi geettellee akkasuma ammallee baga rabbi walitti isin dabalellee baga waliinillee rabbi isin gahellee qaamni das nu jedhee jira dhugaa dhugaa gochuu sirrii maggammanne. Sagalee akkasii na dhiise. Maashaallah baga jiraattan. Nagaa wallahi alhamdulillah nagaa. Sagaleen kiyyeen jiraami garuu. Ayyee maal dubbadhu hin jira. Jalqaba irratti jechuudha. Carraa kana naa kennuu keetiif galatoomu jecha abboo umrii dheertuu maal jedhan Salaamu alaikum. waliin filadhaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dusee Dubbadhu su dhees. Naan dubbadhu. Umrii dheertuu wallaahi rabbiin waliin isin haa jiraachisu. Akkasuma gammachuun ta deddeebituu hamileen jabduu fi geettuu haa taatu jedhanii naannoo boonsitanii waan gaarii gootanilleedha. Namni ammamootu agartee diina baay'eetu jira yaa social media kanarratti namni hedduun jechuudha. Kan isin dhiibuu barbaadu guddina keessan kan barbaanne hedduutu jira jecha. Akkasuma ammallee yeroo hedduu ammootu maakii teenna akkasuma dumaashii teenna miti. Innaa isiillee fuula TikTok yookaan ammoo peejii TikTok isii yeroo baay'ee jalaa gubaallee turanii. Kanaaf jecha Oromoon kenna namoonni as jala jirtan jechuudha. Namoonni follow maakiin goone dhagaatiif maakillee follow nu godhaa 1,000,000 galchuu qabna jedha. Kanumaa jechaadha dhaamsi kiyya. Galatoomaa isin jaaladhu ulfaadha. Inni biraa yoo jiraate walitti himanna jecha. Taate mangisti galatoomatillee. Baay'ee baqa. Maal ta'e hin malame. Namaa killee hedduu gammadnee baga rabbi kanaan isin gahe. Aamin inshaallah. Yaa ija hamtuu isinirraa haa qabu. Aamin aamin. Horii hin jiraa? Sagaleen kee yaa rabbi nama akaakayyuuf abaabayyuu wajjin gahu rabbi isin haa godhu ilma biyyaa. Ayyee aamin aamin. Galatooma. Umrii dheertuu rabbi isiniif haa kennu. Dumaashillee nuu salaami. Hedduu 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 isiniif hedduu. Ayyee ayyee taate keenya inshaallah. Gammachuu ajaa'ibaa isin gammanne. Maasha Allah maakillee naa salaami. Akkasii ibsaa kenna nuu jabaadhaa. Taate keenya inshaallah. Hayyee hayyee ibsaa kenna hayyee. Hannu jechaan ol deebi'ee isin adda bakka dalagaa jirti. Congratulation baga rabbi si gammachiisee. Miliyoona baga rabbiin nuuf si naqee galatoomii. Ammallee gama kaanillee baga rabbi isin jaaree isiniin jetti. Akkasuma faamiliin billachaa faamiliin teessan warra isin jaalatu baga rabbi isin gammachiisee. Takka tanaa sani jee maqaa isaanii yoo yaabe natti heddummaata. Baga rabbi si gammachiisee congratulation siin jaan. Taanillee baga rabbi si jaaree isiniin jaan. Warri ol bahee dubbachuu hin dandeenye. Tanaa jeen deebi'ee baga rabbi isin gammachiise. Na dhagahuu jirta abshiir akkasimii? Dhagaara si dhagaara Oromiyaa galatoomee. Hayyee sinin jee ol deebi'ee naaf jiraadha. Okay. Tole ishi. Nagaa nagaa galata rabbii fayyaa keeti. Maashaallah mabruuk sin jennee irra baga gammaddee. Thank you galatoomee. Lama ta'a ciisaa sadi ta'a mukaa baga gammaddee follown kan keenya meena sii galee jira. Thank you galatoomee. Shugguxiin illee baga gammadde nu jedhi ka bakka shugguxii illee yaadni as nu fidi. Ayyee. Ayyee baga gammadda isin lachii obboleeyyan keenya. Ayyee, thank you, galatoomii. Galata laafisinii. Esh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Baga Rabbi Amiin, kanaan amiin, si galatoomii. ga'e. Gammachuun ta'e gammachuu lamaa, congratulations hin jenne. Baga Rabbi walitti si makee, horaa bulaa dagaagaa, nama harrii wajjin filatu Rabbiin isin haa godhu. Baay'ee isiniif gammannee jira family keessanii. Asumaan congratulation, 1,000,000 galte. Followerii inshaallah 2,000,000 akka galtu abdii guddaa sirraa qabna. Amiin. Rabbi sinaa Inshaallah. milkeessu. Rabbi sinaa milkeessu, kana caalaa Rabbiin sinaa guddisu isiniin jechuu barbaade. Kana Oromiyaan illee dabarsiteerti. Bakka keenya buuteetti. Galatooma family wallahi. Follow naa deebisiftaa. Ayyeesh. Okay. Salaamu alaikum. Ma yattalu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bilbila haasaa jira, warri ibsaa bira deemu annaan innarraa cufuu didanii lolaa ture. Akkami? Eh? Bilbila haasawaa ture, karaa bilbila irra jiru. Ol galee baga gammadde, congratulation, miliyoona seentee. Haadha mana keetiitiin wal argite, maashaa Allah, tabaarakallah, hedduu tokko gammadne wallaahi, nu gammachiiste. Nu jiraadhu jenna wallaahi, mataa ol nu qabachiistee jenna. Nuti Rabbiin umrii guutuu wajjin isin haa jiraachisu. Horaa bulaa, arrii filadhaa, ilma gaarii argadhaa. Ilmi yoo dhalate abdii Oromoo itti baasna, itti baasa jechuudha, baay'ee qabna. Maagiin illee baga gammadde jedhi, maagiin illee baga gammaddee jedhin. Hin argine dhiyoo kanneen wallaahi isin walaallaa wallaahi hedduu gammadeera qabataa kiyyaatti. Maasha Allah, warruma nagaa naamusa qabu, TikTokii irratti amala gaarii qabu wal argate. Ammallee akkasuma amala qabaadhaa isin hin jenna gaa. Jabaadhaa. Inshaallah. Miidiyaa irraa hin badina, waa hedduu isin irraa eenaa, YouTubeii isin irraa eenaa, waan Oromoo hedduu isin irraa eenaa, waa hedduu dalaguu dandeessan. Kanaaf miidiyaa irraa baduun hin taatu, inumaa jabaadhaa jechuu barbaada. Irra hin kaatina waan social media irratti jiru. Nama isin jaalatu hedduu qabdanii jechuu barbaada. Akkasii nuuf jiraatu. Miidiyaa Wallaahi miidiyaa hedduu daga gammanne akkasi maal goona. Miidiyaa maal irraa bada, nama lama taanee dhufne hiyeedhi. Dalaguu qabda. Oromoon si nama balleessuu barbaadda, akka Habashaa kanatti jaarsaa jaartii YouTubeii keessa dalaydanii addunyatti Oromoo Itoophiyaa ol beeksisuu qabda. Wallaahi nama tokko jalaa hin baqatin, abbo. Baqachuun hin ta'u jechuu barbaadde, hojjedhaa kana. Inshaallah. Galinaa jechuu barbaadde akkasii nama maayin takkallee ijala keessi nan fakkaatee maayin gochanii eebbisoo family kee kana. Anta billaacha ta'e dhageetti andi yoo gammade. Billaacha. Herre. Billaacha baratee miti gaafa deemte jette bakka wal argitan sani gammadne qaanee ebba wallahi. Maashaallah jedhe. Billaachaaf lippii godhatee jira kun wallahi. Kasni jedhe gaa maakiin jaalannaa. Welcome, bro. Karaa family. Badema deemtee godhatu. Family jechuun bakka support man jiraa miti, gaafsan hedduu takka das na jedha. Wal arguun keessan jechuun waan jaalladhu isillee. Nama biraa gaafadhu gaa. Haasoo moo jenne karaa deemaa jirra, eenyu? Tole, mangisti, ayyee. Ishi, ayyee, bro.